يا ما سمعني من اللي يقول فعلا كم من يسوع كلامي كنت بقول فعلا فاتو أي بفهم واقعي دكارك نقول كريستوس مكانسا واقف لفرت كان تجمعه دكارك أنا دبوس كله واقعي وجب برنا دقيقة مراسة برنا بفتان كنيا أفرق كل مدرسيسون أفكوفانا أنيس براتانا سينيس براتوتا غير أفرق كل برسيسا كنيا وفن مكانسا فاتو هاليلويا توجرول كانت أبدنه يادا واقعي وكيستانيت واقعي كنا والفانا أجينا إدريتا بكنا كران لكم سديك دمي تكوبا فتا ورك أبدن نمر الله وجينا كمينجلا لو كأيه تربان سدفالا ولكتموتك أو كينيا لا كسلا نبيتش بديتشا إسمانه واقعيه إتكلنا مكابنا آمين يبقى كاربوسا نبيتش بديتشا كلا نبيتش بديتشا إسمانه واقعيه إتكلنا ميرا كابنا إلا أما كلا نبيتش بديتشا انتو نبيتش بديتشا إسمانه واقعيه إتكلنا مكابنا إلا هاليلويا كلنا أنكم كنكتي وفتمان إسكاننا كتي يو تدبت تيداتي كما يو تدبت يبارسل نمراكا يو تدبت تؤجرين نمراكا كنكا كي واقعيون كنكا كي كلكلون كنكا كي أمانا مانجو ورا زكراتيا لورا جانا سندر لبتيا Ulfinni guddaa irra waaqa ofirra lafaatti siif haa ta'u. Dara lama namas. Kan dhabeera ni galati. Harka kee lafa kanarra jiruuf galanni siif haa ta'u. Ayyaana kee lafa kanarra jiruuf galanni siif haa ta'u. Ulfina kee lafa kanarra jiruuf galanni siif haa ta'u. Boolla du'aa keessaa sana fuuteen maqaan kee waaqaaf lafarratti kan eebbifame haa ta'u. Ergamaan du'aa, ergamaan daabiloos, ergamaan seexinaayil, eeboo waaqayyo isa jiraataa kan waraaname haa ta'u. Ayera la bakanarra, argon furi. Ayera la bakanarra, ayera pija kanarra, ayera la lota kanarra. Abura achesa ayera, abura tua ayera, abura kepta ayera, abura tikiti ayera, abura angela murmu ayera. Epala bakanarra, abura kappa madu taragera biya kanarra. Bobi taragera biya kanarra, taragera la lota kanarra. أراجل ولا ديما كنرا أراجل بيا كنرا أراجل أبدان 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 غوبير غوبير وجدو كنا غوبير وجد بارسا غوبير أفورا فوني ميكا غوبير أفورا تيبا غوبير أفورا إنافا غوبير نرنجيزا كنجرو داير Hallelujah. Samiku kampana beato. Samiku kampana beato. Wangela dubbata mugalgala kana. Biyila fajala jer wangela lallabamo. Chamsu kampar patte chamsu. Jaru kampar patte jari. Bukisu kampar patte bukisi. Abu kampar patte dabi. Soso choya kawaga yola bicara. Radia, soso choya yala waga yola bicara. Albina loda kana barinda desa. Barinda desa. Barinda desa. Kampana beato. Kampana beato. Nampana unadika holinchan. Nampana sambura loda. Nampana sarakindi chufe kana. Isa hali chufe kana. Isa wanti nufeder ku chufe kana. Nampana gelgela kana. Kampana beato. Kampana beato. Come on. Come on. Holy Spirit. Come on. Holy Spirit. Come on. With us. Shakata rabagada labada namas.
Bantu. Albini akabada rojo ipani kalbisa bakana. Hallelujah. Simanda. Rocha sapara labadia. Ulfinde kudasi bato. Hallelujah. Yalla barati yolli kawa kayot yada. Yolli kawa kayot yada. Yolli kawa kayot yada. Harwajal kabe hamba barati mana kela tuwa kayolole moela. Wamba kela le moela. Sababu sana na tukawa kayot. Hallelujah. Ulfatu. Yalla tuwa ta. Kasih hidup bisa. Erga gara warra Ibrota boqonna kudhan. Lakkoofsa 19 irra kan jiru dubbisee walii wajjin baranna. Egaa bokkaan rooba sagaleen jenereetiraa akka maleetti kan dhaga'amu. Haa ta'uuti dubbii kana walii wajjin baranna. Barcuma fuulduratti nambisinaa. Eka yoo obboloota koo Yesus dhiiga isaanii dhangalaasuu isaatiin gara iddoo isa hundumaa irra caalaa qulqulluutti galuudhaaf ija jabina qabna. Inni foon isaatiin karaa yeroo hundumaa jiraatu golgaa sana keessaa nuu bane. Lubicha guddicha isa manni Waaqayyoo itti kenname qabna. Kanaafis nuyi warra yaadni garaa isaanii hamminatti qulleeffame dhagni isaaniis bishaan qulqulluudhaan dhiqame taanee kottaa garaa dhugaadhaan amantii guutuudhaanis Waaqayyotti dhiyaanna. Inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Kanaafis kottaa abdii keenya beeksisuutti jabaannee qabamna. Ameen. Waaqayyoon galanni guddaan haa ta'u. Iddoo kana walii wajjin ilaalla. Iddoo kanarraa kana fudhadhe lakkoofsa 23 sadumaarra kan jirudha. Bakka kanarratti walii wajjin ilaalla. Inni abdii nuuf kenne amanamaadha jedha iddoo kun. Inni abdii nuuf kenne amanamaadha jecha jedhu kana ilaalla. Warra Ibrootaa kanaaf kan barreesse abbaan isaa yoo beekamuudhaa baate ergaan isaa garuu ergaa Phaawulosiin waan wal fakkaatuuf namoonni beektota macaafaa jedhaman baay'een isaanii tarii Phaawulos caafuun diduu jedhanii yaadu. Haa ta'u malee Phaawulostu caafee beekuun caafee isaa barrichi bara lolaa waan ta'eef beekamuudhaa yoo baateyyuu ergaan isaa garuu ergaa dhugaa wangeelaa irratti hundaa'e akka ta'e macaafni kun yeroo dubbatu ibsa. Yaa obboloota koo jedha. Egaa yaa obboloota koo Yesus dhiiga isaa nuuf dhangalaasuu isaatiin gara iddoo isa hundumaa irra caalaa qulqulluutti galuudhaaf ija jabina qabnaa jedha. Iddoo kanatti bu'aaf sababa kaa'a. Yoo eessatu hin taane bu'aadhaaf sababa. Sababni inni kaa'u sababa Yesus dhiiga isaa nuuf dhangalaase. Yesus dhiiga nuuf dhangalaasuun isaa sababa jedha. Iddoo isa caalaa qulqulluu ta'e, iddoo isa caalaa qulqullaa'aa ta'etti galuudhaaf garuu ija jabummaa qabnaa jedha. Waa'ee kanaati sababa Kiristoos dhiiga isaa nuuf dhangalaase bakkuun itti gallu yookaan immoo iddoon itti gallu iddoo qulqullaa'aadha. Abdii kana inni nuu kenne immoo amanamaadha. Dhaabee jira kaa. Abdii qabnu kun abdii jireenya bara baraatti galuutu jedha. Abdii iddoo qulqullaa'aatti galuutu jedha. Abdii mootummaa Waaqayyoo dhaaluutu jedha. Waa'ee abdii kana dubbata. Abdii mootummaa Waaqayyootti galuu qabna. Abdii iddoo qulqullaa'aa dhaaluu qabna. Sababa maaliin arganne iddoo sana yoo ta'an waa'ee dhiiga hoolichaa, waa'ee dhiiga ilma Waaqayyoo, waa'ee dhiigichaatiin waan dhiqanneef, waan qulloofneef iddoo qulqullaa'aan nu eeggatedha. Namni qullaa'e iddoo qulqullaa'aatti gala. Namni yeroo qullaa'u iddoo qulqullaa'aa jiraata. Qodaa xuraa'aa warra xuraa'aa keessa kaa'u. Maaliif yoo ta'an gadhaabii cabaka. Qodaa qulqulluu garuu iddoo xuraa'aa kaa'an. Maaliif yoo ta'an qulqullaa'eera waan ta'eef hundumti isaayyuu bakkuma wal fakkaataa kaa'u.
Kodaasa qulqulleeffame iddoo qulqullaa'aa kaa'u. Kodaasa xuraa'aa iddoo xuraa'aa kaa'u. Maaliif jettan kodaa xuraa'aa qulqulluu xureessa waan ta'eef yeroo baay'ee qulqulluun xuraa'aa balleessu isa xuraa'aatu qulqulluu balleessa. Kanaaf egaa warri namni hundi du'aa utuu hin taane nuyi warri dhiiga Kiristoos hin dhiqanne iddoo isa hundumaa caalaa qulqulluu ta'etti galuudhaaf ija jabina qabna jedhamee jira. Warri kan garuu ija jabummaa hin qabanii jira. Warri kan Kiristoos hin ta'in, warri Kiristoos hin beekin, warri dhiigichaan hin dhiqatin, warri dhiigichaan hin qullaa'in, waa'ee iddootti galan hin beekan. Garuu waa tokko beeku, waan irra nyaatan beeku. Waa'ee isa borii hin beekan, waa'ee isa har'aa beeku. Waa'ee isa du'a garas hin beekan, waa'ee isa du'a garanaa beeku. Akkamitti akka du'an hin beekan, akka du'an garuu beeku. Nuyi garuu akkamitti akka du'u beekna, har'a akkamitti akka jiraannu beekna, boreessa akka jiraannu beekna. Du'a garasis lama danda'u galaabee jettaa laata. Yoo amante siif haa ta'u. Ameen haleluuyaa. Kanaaf egaa warri Kiristoos hin qabne kana hundumaan beekan. Iddoo dhaqan hin beekan, iddoo jiran hin beekan, iddoo ka'an hin beekan. Rakkisaadha. Namni iddoo ka'e hin beekne iddoo irra jiru jalaa dhokata. Namni iddoo irra jiru hin beekne iddoo borda kun beeku. Namni iddoo kaleessa ka'e hin beekne galata Waaqayyoo qabu. Namni iddoo irraa hojjetu fuuldura abdii qabu. Maaliif jettan bakki irra jirru kun isa borii keenya bu'uura. Bakki kaleessa dhufne garuu isaarraa bu'uura nu ta'uu hin danda'u. Yeroo baay'ee namoonni baay'een waa'ee sagaleessaa jiraatu. Waa'ee sagaleessaa jiraachuu nama aarsa. Waa'ee sagaleessaa jiraachuu nama aarsa. Waa'ee isa borii jiraachuun isa aarsa. Waa'ee isa har'aa jiraanna. Isa borii garuu karoorsina. Jireenyi inni borii harka keenyan jiru harka Waaqayyoo jira. Jireenyi inni kaleessaa sagatameedha. Jireenyi inni har'aa sanuu kennameedha. Ameen jettaa laata. Yosii galate ameen jira ammas. Baay'ee inni kaleessaa gatameera. Inni har'aa nuu kennameera. Inni borii abdatameera. Ameen jedhi. Isa borii abdannee jiraanna. Isa har'aa keessa jiraanna. Sagaleessaa gannee jiraanna. Namoonni baay'ee gaaddidduu sagaleessaa har'aa hojjetu. Har'a hojjetu. Yeroo tokko tokko biyyi lafaa kun baay'amaadha. Yeroo tokko tokko waan baay'ee dhageessu. Amma deeggarta waa'ee awwaartu kan jedhamu tokko onlaayinii kanarraa lafarraas kanumatu lafa jira. Mucaa faarfataa ture sirbituu ta'etu badhaasa argatee naannoo hundinuu lafa dhidhiita. Badhaasa sana eenyu kennee namni yaadee jiru. Du'aatu jiraaf kenne sikkuma qabdana caaluun naa kenneedha onlaayinii irraa. Caaluun du'eera. Isa du'aatu jiraaf kenne. Jireenya akkasii jireenya abaarsaati. Jiraan du'aa caalu qaba malee du'aan jiraa caaluu qabu ture. Jireenyi keenya inni kaleessaa du'eera. Jireenya keenya saarraa boolubbuu keesseera. Inni borii immoo ganaa dhalatan jiraatama garuu amee jettaa laata. Haleluuyaa. Inni har'a keessa jirru isa lubbuun socho'aa jiruudha. Inni kaleessa darbe isa du'eera. Inni borii garuu nu abdii jireenyaati. Namoonni baay'ee waa'ee sagaleessaa yaadanii waa'ee sarraas yaadanii abdii kutachaa jiraatu. Anaaf abdiin hin jiru. Barreen gaddaa akkasiin ture. Waggaa darbe akkasiin ture. Ji'a darbe akkasiin ture. Akkoo barri jijjiiramu barri jijjiirameera. Akka dindeedduutti jijjiiramne malee jijjiirameera. Utuu jijjiiramne ta'e har'an geessu. Utuu jijjiiramne ta'e naman taatu. Utuu jijjiiramne ta'e guyyaan irraa kan kee miti. Amma garuu waa jijjiirameefati nama har'aa taafetta. Warri nama har'aa taatan Waaqayyoon galata laadha. Sooti hassaan nama namatiya. Lallaba kana mee balleessinaa lafatti Waaqayyoon galannaa ta'u. Eeyyeeka ila inni kaleessaa du'eera. Namoonni baay'ee dhaqeeru. Ani kaleessa akkasan ture. Jabaan ture. Beekaan ture. Cimaan ture. Inni kaleessaa of kalaasa du'eedha. Inni irraa of kalaasa jiruudha. Inni borii of kalaasa jiraatuudha. Ameen jedha. Ameen haleluuyaa. Kanaaf waa'ee sagaleessaa irraa hojjechuu hin dandeenyu. Jireenya du'ee jireenya jirutti faarsuu hin dandeenyu. Jireenya jiru isa borii faarfannaa. Ameen jedha. Namni jiru waa'ee isa borii faarfata. Namni jiru waa'ee haleluuyaa. Namni jiru waa'ee jireenya isa du'a garasii faarfata malee. Namni jiru waa'ee isa du'ee faarfatu. Ameen jedha. Isa du'ee faarfannatu hin taane isa du'a boo'ee kee Yesuusii faarfachaa jiraanna. Haleluuyaa. Kanaaf jireenyi keenya yaaddoftee boosu kuni isa kaleessaa amma daandii kaleessaatti kan galchitu haloonni kaleessaatti qabattu jireenya du'eedha. Isa du'ee jiriinaa ta'in isa du'ee lafa kaa'i
jirtan warri waa'ee isaarraa dhiphachaa jirtan keessaa ba'a. Hallelujah. Iddootti galtu sitti maddooti keessa jettu miti. Lafatti kaatee sitti dhibu. Karaatti keessa dabartu sitti dhibu. Iddoon itti galtu garuu sitti dhima. Dhiiga walichaa dhiqatteetta yoo ta'e iddoo isa caalaa qulqulluutti kan galu si. Hallelujah. Waan dhiiga walichaa dhiqatteetta ta'e iddoo isa caalaa qulqulluu guddaa qabdetti kan galu anaaf si. Hallelujah. Malee jireenyi inni dura jireenya irra jiru murteessu. Jireenyi inni irraa sabarii hundaan ta'u. Jireenyi keenyatti kaleessaa isa du'eera. Karaa keessa dabarreera. Itti deebi'uun hin danda'amu. Halkan tokko imachi deebi'uun hin danda'amu. Garuu waa tokko sitti hima. Isaarraan jiraadha. Sabarii nam danda'a. Abdii keenya caala moo isa kamtu caala ree kanaaf? Jireenya keessa isa du'e moo isa jiru caala? Isa jiru moo isa boriitu moo caala? Hallelujah. Jala kawalitti ma'aniidha. Jireenyi koodha. Isa du'erreedha. Isa jiru caaleedha. Isa jiru reedha. Isa borii caaleedha. Itti caalaa deema kan koodha. Jalatti caalaa deema kan koodha. Warri dhugaan galeef itti caalaa jiraatu. Warri dhugaan galeef itti caalaa deemu. Lallabaatti caalaa deemu. Faarfachaatti caalaa deemu. Raajaatti caalaa deemu. Raajii dubbachaatti caalaa deemu. Ballee baasaa jiraatu. Hallelujah. Bayyana chajirana kalba jorat. Ulfinni mootii nagaa ta'u. Maqaan isaa waraabaan kan eebbifame haa ta'u. Kanaaf egaa waa'ee keenya kaleessaa yaaduun gaarii natti fakkaatu. Waa'ee keenya irraa canna qabuun isin dadhabina sammuuti. Waa'ee keenya borii yaaduun garuu karoora jireenyaati. Hallelujah. Eenyutti mataa cabaa kan ooltu. Yaanaa kaleessaa. Yaanaa durii. Yaanaa deeggaddaa namni yeroo baay'ee waan darbeen jireenya isaaniidha. Yeroo baay'ee jireenyi namaa kan inni miila fuudhuu danda'u waa'ee waan darbee odeessa. Waa'ee waan darbee yaada. Waa'ee waan darbee tilmaama. Waa'ee waan darbee dubbata. Waa'ee waan darbee namatti haasa'aa oola. Maaliif yoo jettan waa'ee jireenya isaa kaleessaa beeka malee waa'ee jireenya isaa borii hin beeku. Waa'ee jireenya borii kan beeku namoota mul'ataa qofaati. Hallelujah. Mereka tokko rakkina keessa kiraabbaame wangeelaa dhaggeeffata nama baay'ee jijjiiradhaan jedha gooftaan. Nama baay'ee karaarraa massa gooftaan. Karaa si qabatanii fiddan irraa qabee karaa biraa si agarsiisa gooftaan. Ulfinni Waaqayyo mootii nagaa haa ta'u. Beela tokko qabaatanii beela tokko fi keessa ba'aa waa'ee mootii nagaa kana yaada. Waa'ee jireenya keessa borii yaada. Waa'ee borii kan dubbatu koo namni mul'ata qabne waa'ee borii beekee dubbatu. Namni mul'ata qabne waa'ee kaleessaa dubbata. Namni mul'ata qabne waa'ee isaarraa odeessa. Namni mul'ata qabne waa'ee isa waggaa darbee daa'imummaasa. Waa'ee isa yeroo haati isaa duute. Waa'ee isa yeroo akaakayyuu isaa du'e. Waa'ee isa yeroo daa'imummaasaatii sammuu cabee baraata. Namni mul'ata garuu sammuu sammuu isaa. Hallelujah. Wajjiraatu wabdiidhaan dhaalata namni mul'ata. Dukkana keessa dhaabatee bakka ilaalu ijoollee mul'ataati. Dukkana keessa dhaabatee bakka ilaalu nama biyya bushuuti. Dukkana keessa dhaabatee bakka ilaalu namoota abbaa qabeenyaa miti. Namoonni dukkana keessa dhaabatanii balaalan namoota taayitaa gurguddaa qaban miti. Ijoollee mul'ataatu har'a dhaabatee borii isaan lafa haaraa safara. Maaliif beektaa isaan fiiduu kenne taphatamaadha. Jala walitti baay'inamtiisii kennee amanamaadha walii jedha. Jala namtiisii kennee amanamaadha. Inni abdiiduu kennee amanamaadha. Boris bara baraanis inni abdiiduu kennee amanamaadha. Hallelujah. Isharafamu abdiisii kenname. Isharafamu dhugaasii kenname. Isharafamu jireenyisii kenname. Hattuun hidhattu qabeenyaa kee. Sababni isaa iddoo qulqulluutti walitti sii qabame. Ililleen ta'uu gooftaaf. Kitaab gooftaadhaaf ililleen maqaasaaf galanni guddaadhaaf ta'u. Hallelujah. Eenyuti waan darbeen mataa kan cabdu. Wayyoo jireenya koo kaleessaa waa'ee isa du'eef. Eenyuti kan isa du'eef boosu. Maa tokko sitti maatammaa haala sadii keessa jirta. Fakkeenyaaf amma wangeelaa wiikkuu yoo dhugaasaa sitti mee. Mukkeen kaleessaa du'eera. Mukkeen narraa lubbuun jira. Inni borii bo'aatiif jira taa'ee jira. Kanaaf namni haala sadii keessa jiraata. Bilisummaa ishee kaleessaa duuteetti. Bilisummaa ishee irraa lubbuun jirti. Garuu bilisummaa ishee borii tilmaama qabdu abee jira. Borii keenya tilmaamuun hin danda'amu. Kan tilmaamuun danda'amu warra keeti. Waan irra yaattee bultuun siree kaawallaan.
Ye sabar kan ile tisbemu. Sadama fancha jatu. Sadara nyate butu. Sadara kesa jiratu. Akan ditarazo tu sibega. Lalu akike kasbit amejata. Igor chande kateta tanan. Illa kisi kende mana mara tukul kulajra. Raja nama sakara nama turabada nama sadya. Hallelujah. Kalesa kenya rara tujana. Kalesa kenya rara tujana. Harra kenya rabba bole tujana. Haraja talana. Kalesa kenya rara kenya rabba bole tujana. Kala hujala chirana. Kala mechala chirana. Chala chirana. Chala chirana. Namni karaa deemu waan argatten qabamu. Namni karaa deemu waan argachin hin mari'atu. Namni karaa deemu yoo hundee qaabatee kana laalaan oolu. Sababni isaa karaatu jalaa hafa. Darbee deema. Bowwaa yoo argan dinqisiifatu darbee deema. Bineensa yoo argan darbee deema. Raagoree darbee deema. Bineensaatti wallaansoo walitti bu'u. Kana deemaadha kana deema kanaan dhaabatu. Kana deemaa waan argan raajeffatu. Kana deemaa waan argan dinqisiifatu. Maaliif galma isaa fagoodha? Utuu aduun inni hir'adeema waan ta'eef irraajeffatu kana deemaan. Irraajeffatu. Halleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf kana deemaadha. Kana deemaa dubbiin hin dhiqu. Kana deemaa dubbiin hin dhiqu. Kana deemaa waan arge dinqisiifachaa deemu. Sabni Israa'el karaa gubbaa deemaa gaafa turan. Sabni Israa'el karaarra deemaa gaafa turan. Yeroo dheeraaf yeroo deeman. Galaana ce'anii babaan malee naanna'anii dhalle. Iyyeerkoon moo ajajaan itti naanna'anii ciisan. Waaqayyoon galanni ta'u. Karaa deemaa dubbii baay'isu. Karaa baay'eetu saafa waan ta'eef. Yaabboleessa koo yaabboleetti koo yaa nama sa'aattu karaan kee dheeraadha. Karaan kee dheeraadha. Yoo nama dhugaa taate karaan kee dheeraadha. Ofinyaafi karaan kee dheeraadha. Ultimaa ofinyaafi nuti jira. Yoo lallabuu sirba islee waan sibeessisu. Ofinyaafi karaan kee dheeraadha ina. Ofinyaafi karaan kee dheeraadha ina. Waan argitetti qabame karaan kee dheeraadha ina. Fagoona garaa kee darbee deebiidha. Darbaa deema. Waan agartanitti walitti naqina. Waa'ee nyaataaf dhugaatiin hin maraatina. Waa'ee fuudhaaf heerumaan hin maraatina. Waa'ee biddeen lafarraan hin maraatina. Karaan keessan dheeraadha. Har'a keessan malee borii keessan hin beektani. Ijoollee mul'ataa ta'a malee ijoollee biddeen hin joobtu ta'ina. Ijoollee mul'ataa borii ishee malee abbaa ishee dhageettu. Ijoollee mul'ataa gama malee gama natti dargu. Iji kee malkaasii baaca'u. Iji kee malkaasii baaca'u. Iji kee malkaasii baaca'u. Malkaasii baaca'u iji kee. Haleluuyaa. Ija joobiraa horannaa. Ija joobiraa qabaannaa. Kana torban sadaffaan dubbadha ija joobiraa qabdi ijoollee mul'ataa fagootti malee dhiyootti malee dhageettu. Waa gargar baaftee beektu. Maaliif akka jiraattu beektu. Maaliif akka jiraattu beektu. Akkamitti akka jiraattu beektu. Jireenyi caalu yoo bakka ta'e beektu. Yoom eessi ijoollee mul'ataa dhokataa miti. Yoom ifeessa. Yoom eessatti ka'e beekti isheen. Beekti guyyaa isaa. Dura garasitti Waaqayyo biratti ameen jedha. Jireenyi ulfinaa nu eegaa jira. Jireenyi kabajaa nu eegaa jira. Jireenyi biiftuu garasii nu eegaa jira. Ulfinni maqaa Yesuusiif haa ta'u. Haleluuyaa. Utuu ana teenanii jecha. Hila. Haleluuyaa. Wara bagatana janna sakraati alorana badana magas. Yoo ameeka mataa cabaa wayii kan oltan marra. Guyyaa kana isaa guyyaa eegaa ameeka mataa cabaa kan oltan. Akkaman ta'a, nan du'aa, nan jiraadhaa, nan kasee, gaana ciniin mataa na cabsee. Cabsees cabsuu baatees guyyaa irraa wajjin darbaa ameen jettaa. Waraansi isaa guyyaa irraa wajjin darba. Si duukaa dhiisisee barii si matu ameen jedhe. Sidukara beka urakini kiawe jata. Wiyara chisirra galafata Yesus. Sidukara beka uboy chikiawe jata. Wiyara chisirra galafata Yesus. Namni diye bariye sepijiraba. Namni wajinta diye bariye makasinyata. Namni wajinta diye bariye melekerasa. Namni nabda tegachara gorate diye bariye warane diga keruga. Diga sasi dangalase Yesus garo. Eta wiyara wajirra kina sirrao wala. Namani eba guyara jirra kina sirrao wala. Guyara wajini boy sirrao wala. Sirrao wala Yesus. Sirrao wala
bayna undi kesan. Jara raw wala bayna. Hallelujah. Sijin riba ke wala sijin de biera. Sirra gala fata wakayo. Raga kujala kaya sirra gala sawakayo. Ukawa kayo sirra di beti lukale chayo kaya sirra gajira male. Wala samane riba kana male mande de biera. Harati jinjirana male bawa jinjirano. Ina Allah ke diseñado siraso sira que su sierra tu silla ugana. Harrawa jinjirata male bawa sijida bodanda weo. Baye shena berampi sera agar si sera Yesus. Baye shena beragat taragera agar si sera Yesus. Kenya. Hallelujah. Itasakata chia posa kifala turito gazaka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Laboda duwara labate tu ijiko bakola. Ijiko bakola. Ijiko bakola. Rakina korava matumani sami bana malala ani sami. Hallelujah. Never rakina la la marisi batan. We are rakina la kalotan. Chap sai rakina la lukana. Ulfina balla la hula ke sanwa tameda. Mani beta isini apisi kande amana mana ye. Inam kisi kande amana mana. Leche yoda inam kisi kande amana mana. Harrakana sendela lava. Namato si shaba malewa kayo sin sabwe. Namasi goyo se malewa kayo sin goyo su. Namasi tabate malewa kayo sin tabatu. Namaki alfatanya te malewa kayo ibana kenyatu. Namisi kende amana baraka. Niduasi kaso amana baraka. Tuentu akaene yusi somneti apisi kende si soba Jesus. Kuyasa di tendu akaene mawala dike oya kebikane Jesus. Mati sometu ayuba esega sisera. Haramo akayo. Indoba lato kulkula sikena. Waradika kondika tani video kulkula kopaera. Hallelujah. Harambale atajara tesu wampari sijara kami wampari sijara. Harambalera. Harambalera. Walitua koera. Yesu ni koera. Yerusalem shiarera. Inapina kende wana warera. Yerusalem kauka inapina kende wana warera. Upada inapina kende wana warera. Kamko Yerusalem era. Kamko bijiwa kamera. Minta shebura pejalatu. Rakina shebura pejalatu. Iyumba shebura pejalatu. Beganti shebura pejalatu. Kakenya biyisarira. Yejole batiwa gazi. Yejole olichawa gayote. Yejole Yerusalem. Yejole ilma Yerusalem. Palpale shepara mera. Nakisi kende abarabara. Nawala kebade abarabara. Netwa kiasi kaso abarabara. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Karatu kufunda nabede sirakisa male. Anda tunatu wisere sirakisa male. Iriya konna brother besinja na foke adu male. Iriya kari singa kamu barabarado. Kakobi isabira namderu bekateshe. Lachana magede na mosebia. Kakobi isabira era. Jela kakobi wagarera. Kakobi Yerusalem era. Ejole Yerusalem lelema. Kakobi Yerusalem era. Nadukana kura kinera dupada brat. Jela nadukana kura yubajara. Eje kefono atar kumale sedukana kinera. Sedukama sedago. Wala so sedukana ko. Ibade sedukana ko. Eje lona bitakesa watu siwaji Yesus pajeta. Ileleta.
Hallelujah. Lavana duwara damatu tuwe. Sabi mana mana, dia mana mana itu. Bapak malu orang tu, kan bapak dia kan nak macam Malaysia lah. Wada kau sini di mana kia pada? Salah balik pada mana mana deh. Laki biaya mereka di cara mana mana deh. Visa mana mana deh. Sabi mana mana lah. Hallelujah. Lewat rezeki kau sabi mana mana lah. Tenang ke pada ini lewat ke orang tu. Hallelujah. Jiranya sabi kerana keduanya. Jiranya Yerusalem keduanya. Jiranya Ulfina keduanya. Hallelujah. Labona duwara namate. Labona wada korajira jirana namate. Tago sejiranya kenal kujualnya mulia. Jualnya di mata kafana. Hallelujah. Jualnya di mata Allah wada kamu lada kamu. Wada kamu geratinya kamu. Wada kamu beritino walana kamu. Wada kamu wada pinjara kamu. Wada kamu jati nama jasa kamu wada. Isati kamu kamu. Kakeknya garu eta. Labara tadi sambil racilat sudah. Boleh bawa kami jadi dari kamu. Bila pasok dia jawab. Bila pasok dia jawab. Bila pasok dia jawab. Nyata aku tak dia jawab. Mana jawab dia saja adalah dia jawab. Aku pakai itu kerana. Kawan kita di Bosnia di Batam. Aisyah, orang Amerika, Bosnia itu. Jualan. Aku dah jalan di jualan di Batam. Yurun calo. Nancala ini. Nancala ini. Hallelujah. Acham ke. Mawanda pumba tajam ke. Indam tisi kene wa mana mana. Jirenya dua mabo satu jurtu. Nama jirati jirenya dua bau kana kiasi asera makago taisin. Sabari kwa makala kiasa jole. Nama ni baye wae sagale sabo. Ini mafula na bote baye rawae sagale sat. Wae dejene sadue wae tamai sadue. Wae gambe sadue wae firo sadue wae kanna sadue wae bilisum mashe duke. Wae gelawi sadue urga sadue. Wae ko sadue. Iboy da wae wadue. Kale sikedwela. Harre kejila tijila. Charra gapya biladue. Boy kegar wapira. Kese kana baba da bana. Me wae obigesa wae so wantani bidaga tani boy dati. Wae segala tani ada. Abikesa ni rabona. Hallelujah. Namni wabda tebe mutuarga pingoru. Hallelujah. Sa amala sare ke sa wabda chubetu sare. Wakawa chu wabda chu sare ni betu. Hallelujah. Sare la bagata ti bori bot. Kama sana wari amma ara shekala tujira ila dio sare ti man. Duadira ti wagata chila la babal mala sare ke unda des. Duadira ti walgangal chete. Mari wabdi kam tu sare ni sheba ge serardu. Bagi serardu. Ishewa de batir begara ko tachu barbati. Marjina jairu. Asibo pada bagara ko tanteke ma folle getti male sare branda wattu. Pogara jeru kamana herme branda wattu. Jolle di batagaru. Waru ka bakatu rutira asamori chirana le jetta. Wa fodi kande fodi satu pandetu. Wada pikande tu masari detu. Wada si urka bakatu roga tila koldetu. Tirenya biftu gara si chirana. Hallelujah. Tirenya kalani wa pandodo kwa paesa biftu gara si chirana. Inapinu kende valora talihim. Inapinu kende valora. Lumadu napisi kende valida. Inapisi kende abadabana. Hallelujah. Kanam. Ina kede kaya upoloda ko. Yesus diga sanu dangara susatin. Gara itu esa undu maira cara kulkulut tigaluna. Ija jabina kauna ina. Ya obe kode kulkulut jalaban. Warri Yesus isat bisa tuan pula sadu tiga waga di kondi baban. Gaba wayang kata sana rabu. Gaba sadu sigari wajib gara gana betisokan. Warri tolak kamne di baba di kondi jatuan. Ufada ada di fande pula wali cara macu bija jabina kauna ina. Hallelujah. Hala Kenya mole. Yaja Kenya mole tu. Ija jabina kamna warri ko warra kam. Warra sakale satu fande. Isa rajira tu sabori amda tuda. Ina pinu kende valida. Ina pinu kende valida. Ini rapa di nasa kana.
in abdisi kende apanya za duza namiti hara kesha du ishira buda namiti ya kesa somni kesa buda namiti in abdisi kende sa tuwa boya God wacha mseo wala bade okay hallelujah ulfinda tau makasa ililena tau makasa wakumana tau Yesusu inni foni saatiin jira ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 19 kaanee dubbachaa'irra inni foni saatiin karaa yeroo hundumaa jiraatu golgaa sana keessaa nu baneedha wandaan kun sagale dhaggeeffadhaa sirriittidha maasaan nu bane foni saatiin karaa haaraa haleluuyaa karaa bara baraan jiraatu sani afaan golgaa keessaa nu baneedha eessaan golgaa keessaan biyyi lafaa nutti golgee rakkinni nutti golgee golgaa du'aa keessa utuu teenyu foon saatiin karaa haaraa bane Yesuus isa yoo karaa bara baraan jiraatudha karaa sana bara baraatiin karaa jiraatu karaa bara baraan kan ichee wada maqaansa jara kan ichee maqaansa Yesuus golgaa cinaa dhufee karaa nuu bane waaqayyo karaa ilma isaa Yesuus karaa nuu saaqe karaa gara baalagan karaa gara jireenyaa dhaqan karaa tinnuu saaqe Yesuus waan tokko sitti dhaggeeffadhu karaa ittiin gara Yesuus dhaqan hin jiru ture durri mootatu dhiiga hoolaa baatee waa'ee maatii isheetiif waa'ee maatii masqalee fa'i hundumti isaa dhaggeeffitiniin dura akkatti dhiiga hoolaa baatanii luboonni gaalattuu aarsaatti achi ol qattisu finyoo miillatti baatanii karaa tun badamne hundi namaa du'a jala jira namna sitti dhiyaatee hundi du'a gara olitti yoo dubbiftan dubbii kana luboonni torbanii waggaaf ji'aan dhaabatan araara buusuu dadhaban jira Yesuus garuu aarsaa guyyaa tokko dhiyeessee waaqaaf lafa amma bara baraatti walitti aarsa amma bara baraatti haleluuyaa guyyaa tokkitti dhiyeesse guyyaa tokkitti bahee dhaabate torbanii dhaabattee dhaloonni dadhabnaan beektonni torbanii dhaabatanii dadhabnaan luboonni torbanii dhaabatee dadhabnaan qobaasaa guyyaa tokkitti gara dhaabatee waaqaaf lafa bara baraan guyyaa tokko walitti aarse miti luboonni torbanii walitti aarsiti ji'aan walitti aarsaa turte Yesuus garuu bara baraan guyyaa meeqa dhaabate guyyaa tokko garaaniyoorra dhaabate garaaniyoorra miillatti cimkaraa harkatti mismaara mataatti qoraatti baatee dhaabateetu aarsaa oolaa miti aarsaa ofii isaa dhangalaasee dhiyeesse bara baraan immoo nurraa aarsaa kaffalee Yesuus biyya bilisoome keessa jiran lafa mo'ame keessa jiran ameen haleluuyaa yeroo tokko namoonni hubannaa hin qabne waan isaan dubbatan asinitti hima namoonni hubannaa hin qabne maal jedhu sitti fakkaata biyyi lafaa jallinaan dhaalameera jedhu hin dhaalamu maaltu dhaalame beektaa anaaf situ jallinaan dhaalame malee biyyi lafaa gooftummaa dhabdeetti akka Yesuus gadameessa keessaa loleetu daa'ima keessaa lolaa guddateetu lafarra deemee barsiisee lolee mo'eetu qilleensarra tolba yakka bal'isee lolee qilleensarraa mo'eetu yoo lafaa jalatti galmuun gadi bu'ee Luusiiferiin harka qullaattamisee qulfii harkaa fuudhee warra du'an kaase achi ka'ee dhufeetu jabaadhaa hidheedhaan biyya lafaa mo'ee reedee samiitti sokkee hunda rakkina kee gararraa jiraachaa jira Yesuus miila Yesuus jalatti mooman tolfaatu jiru biyyi lafaa si mo'eera jenne bara 2015 si mo'a biyyi lafaa jenne akkasi jenne ani biyya lafaa mo'eera rakkina moo qabdu ani moo gararraashee jira rakkina keessa dha Yesuus gararraashee jira Yesuus rakkina keenya kanaaf biyyi lafaa gooftummaa isa qabiin nurratti mootu qajeelummaan badeedee namni yaadu qajeelummaan hin badu nama qajeelummaa keessaa bada qajeelummaa sokkalee namni yaadu gowwaadha qajeelummaan bara baraan jiraata qajeelummaan ilma waaqayyooti waan ta'eef dhugaan hin badu bara baraan dhugaan ilma waaqayyooti kan ittiin cufamu golgaa keessaan dubbane karaa bara baraan jiraatu haleluuyaa golgaa dukkana waggaa 400 yeroo waaqayyo namatti hin dubbanne yeroo waaqayyo sabatti hin dubbanne bara dukkanaa waggaa 400 lafa badee biyya badee waaqa dubbachuu dide keessaan bada kennaa karaa dubartii dhufee mul'atee waaqaaf lafa ibsee karaa baase haleluuyaa golgaa keessaan karaa baase golgaa keessaan karaa baase inni keessa dhufe Yesuus golgaa keessaan dhufe golgaa sirraa kaase dukkana mana ga'u sirraa kaase Yesuus waan xiqqoo mana keerraa dadhabaa waan xiqqoo gola kee dadhabaa waan xiqqoo jireenya keerraa dadhabaa waan xiqqoo sindulmaate dadhabaa maaliif gad argimtanii Yesuusin rakkina keessanichi wal bira dhaabdu maatiin dhoota gogootu Yesuusin maatiin deessidummas Yesuusin maaliif rakkina keessatti Yesuusin gad bittu
bakke biyya lafa mo'ee samii irra jira. Bara bara si ba'uu danda'u biyyi lafa mootummaan irratti nuu kennameera. Maaliin jedha kana? Maal godhu akkamitti namaa geessu? Mootummaan irratti sii kennameera. Moonee jiraanna. Allama konni su moonee jiraan. Sababni isaa har'atu na jalaa darbaka. Kaleessi na jalaa du'eera. Harri du'uun deemaa jira dhukkubsachaa jira. Boori bu'aabdii na deegaa jira. Harri dhukkubsachaa jira dhiyeera. Itti dhi'uu fedha. Du'uu fedha harri. Harri du'uu fedha. Of kalaan irraas du'u qaama du'a. Inni kaleessaas du'eera. Of kalaan ni borii garuu bara baraan jiraata. Haleluuyaa. Of kalaasa bara baraan jiraatu argaa jira malee of kalaasa du'uu miti. Of kalaasa du'ees miti. Of kalaan argaa jiru sun bara baraan jiraatudha. Mee of argaa mee eessattuu bagattuu laata ijoollee mul'ata. Gaa'ila keetti. Iddoon shirri tokko tokkotti konkolaataa biyya xiqqeetti of argaa jirtu laayoota. Eessattuu bagattu mana jaaramaa wayii keetti of agartu. Yaa keessaa konkolaataa simbatee kubbaa kee abaa. Manni sirriitti jigaa keessaa baa. Keessaa baa gaa'illi sinniisee bada. Isa sinniisee bada Yerusaalem keetti of argaa. Aduwaa dhadhaabatee turu iji koofa goolaala. Iji koofa goolaala. Iji koofa. Ji'a tokko xireedhaan waa'ee ilaalchaati kan dubbachaa jiru. Qaroo ijoo biraan qabee. Wangeela dubbisuu dadhabuun agartuu nama akka jaamsu qabee. Namni wangeela beekne wangeela dubbisne malkaa kana ce'ee raajii irraa jedhee dhaqe maraatuu reelee isinitti maa kana jiru kana raajiin erga waaqayyoodha wangeela erga keenya jira dubbisaa wangeelaa ceena malkaa baay'ee waaqayyo gamaan ga'ee jalatti nanootee dubbadhu eessaa fidu isaa harka keenya jiru dubbifanna kottaan nan dubbifannaa itti buleettii keenya ganama dubbisaan dubbifannaa kottaan dubbifannaa itti laal kuma warra galtee taatu malee dubbifannaa. Wangeela keenya malee jireenya jiru waa'ee ilaalchaati. Geeddaraa ilaalcha keessattuu xinnoodhaan rakkinni siifti tapata. Ilaalcha keessattuu gabaabaadha. Dhiyeessitanii ilaaltu. Waa'ee saborii agartan. Bara 2002 mucaa xiqqaadha. Kutaa 10 xumura bara sana. 2000 kutaa 10 xumureen kolleejjii waggaa tokkoffaa godhatti fakkaata. Akkas. Yeroo hundumaa guyyaa hundumaa waaqayyoon yoo dhaabateera mata duree saban tajaajilu fakkaatu hin qopheessu. Hin qopheessu na tajaajila tajaajilatti dhummaa tajaajila. Guyyaa tokko mata duree saban fakkaatu yookaan immoo saba koo fakkaatu hin qopheessu. Waldaa koo fakkaatu hin qopheessu. Mata duree faallaa qopheessa. Waan guddaa malee qopheessu waan fagoo qopheessa. Waan fagoo arga. Haleluuyaa. Waan fagaadatti fagoo duratti mul'ata. Yeroo xiqqoo ture immoo bara 1996 bara xiqqoo ture immoo abjuu kun waaqayyo namicha dheeraa suufifatee kiloo 3 guddaa dhaabatee tajaajilu na agarsiisaa ture. Kun yennaan siinaan jedha. Xinnoo nagaruu dheeraa kun of arga. Haleluuyaa. Meetta bitta wargaa itti laata darra. Meetta bitta wargaa itti baasa bara keessatti utuu gaddeebitanii utuu waan nyaatan dhabdanii utuu manni sinirraa diigamu utuu beeloftanii utuu joortanii baa utuu geeddaraftanii of agartu laata. Ajjabamtanii utuu amantoonni sin ajjabu dhukkubsataan sin ajjabee fiigu jaamaaf dhaabatu sin godhatanii of agartamoo utuu jaaftee gara mana waldaatti sin godhatanii of agartamaata. Yoo amma namoonni baay'ee dhaqeenu biyyaaf waan qoricha jiran ija qonna dhukkuba ka'een iddoo akkasii dhaqee galachii maddeeru. Waa'ee fayyuu barbaadu malee fayyisuun keessaan hin jiru. Ani garuu fagootti arguun naannatti mul'ata yeroo hundumaa beekatan. Iji kee fagootti argu maqaan hiika oolichaan. Maqaan hiika oolichaan iji kee fagootti argu. Iji kee fagootti yoo arge waan baay'ee jinni walitti baata. Iji kee fagootti argataan nama guddaadha. Namni fageessee nagarra dhukkuba biyyaati. Namni fageessee nagarra dhukkuba waldaati. Namni fageessee nagarra dhukkuba naannooti. Geeddara bifa geessi argi. Haleluuyaa. Gabaabsanii warra argan waa'ee sarraa humnaatu. Yeroo baay'ee namoonni maaliif lola kaasu beektu? Waa'ee borii isaanii argan waan ta'eef. Yoo namni sareetti jedhee lola kaasu. Maaliif har'a saalaaleetti jedhee borii isaa nagarre waan ta'eef nandiin kun. Nandiin kun waan tokko nandiin waan torba lama asitti lallabee beeksisa qannaan tanima. Namni ta'ee naadewwadee na arrabse amma garaa sanaa maale. Maaliif naasii malee namni hin jiru. Akka itti wangeelaan cibbee dhufittee akka dhugootee ganaa si jira jedheen si jiraa fi dhukkuma aramaa ijoollee waaqayyooti. Ganaa si jira yoos kan nyaattee suura qaqqaalee hojjetu. Ganaa si jira billaakoo qara har'as kunis bara baraanis billaakoo qara. Bakka dindabii wayi kan hojjete billaakoo doomee beeku. Baqichatu maqaa doomu miti. Ganaa si jira ammayyuu dhukkuma ijoollee waaqayyooti taatee keessa jiraattu. Maxxantee
ijoollee waaqayyoo dhiigan tumtu waaqayyo si achiruwwan isin jira maaliif dhukkubaati barsiisa kan jibbitu saba waaqayyootti wangeela kan hin jaallanne maalan godhan saba maalan godhan nama maalan godhan inni wangeela hin jaallanne diina qoraan maafa walitti qaba qoraan gaannam waaqayyo ija kiyaasaa qorree haleluuyaa abbaan gadafte maqaa ishee buffata ishee eeggachaa gadi haftu ati ijoollee Yerusaalem ta'ii jiraadhu waaqa yeroo deemtu waa'ee Tanan wae ni bim tu gara rasit tamulat. Ugara wake yo fundurat kawala yo debel wae sabim tu gara rayan. Ai sinaka ko ina chapa ko kam jante sinni sen sok khaila ta ko na fude sok hammani lalen kaba hammani lalen ka hammani lalen tambe kama hammani lalen tina gutti sa wake nama la chakam de wake yo guttisu nama bullata kam de wake yo guttisu nama kayo kam de wake yo guttisu nama pagi sela garre wake yo guttisu nama kala pamarto chuma nanga to wake yo dimaranga Waradari warada oran harras worship people is worship if that is harabe ready boris ready if that is wakayo afura kasi ajamsu worship is solo tidar putur rajirat ready dala laba tidar putur rajirat laba raji putur rajirat raji ni onda damate yo balle kama terke ma putur rajirat wakayo gelana to getera boda Amba kaya pamballe basu gergamanta, amma pamballe basu tu bor gergamanta wan. Pamballe mana prata kutu gergamanta kaya pamballe basu. Bagasa galan nato. Mala kora maafana maitari banda gato ko berrisu wanjira. Mali kochola maafana wa kochon chala egu jira. Hallelujah. Palle chani yo berrisu wanjira. Lama fula ko golgade, lama mille ko golgade, lama ni ko pala Yerusalem kuna lama sheke salulu kada bagaimana. Hallelujah. Mala padari padari kada palle roda ega. Nam malan saga, nam malaluga, asipti yarina, jawab sedari yarina, para jar soli bata bani tainas, tajajira tamar raki kamanda wana kota Yesus, nam ikutan dah kiara. Amat tuan bata bani taina kota sana kota alma duga duga, biar ada lo terbayega, malu ambari mau isu malu jetame dia isu dua mabes, bagai usia cincin wamena, nama katra thay haleluya, tidak sakat dalam dia, lempar dosa, dosa. Hallelujah. Eshe. Ile ngopta vita. Jekabuna fayura ora injirabuna. Hallelujah. Namni bola pakai injiramu. La pakai na injiramu. Wakayo na makarora dera kabuna. Gato koraji sai tu karana bichado kona ketu. Nati marsani na lola ni na boura jeru mali falli ko dani. Dia tigenetu. Ome kana la fadu tumadwe. Alasani dua tu matenis, alasani dua mota tu bayi tu mate tete bayi te mota ini. Amma garu tendesi tu mate wate tendesi te mota. Alasani dua la baru terian, alasani dua mota ini. Utu bayi te kosa komte tete bayi mota. Utu bayi te kana te bayi jirat pamejel. Utu bayi sini ate baru jirat pamejel. Utu bayi sini ate baru. Baru tata pamejel. Hai iyo bitian. Andi wa bitia na mekuti shati. Biachi ko fagorena. Fagorena. Ila malwa siti malki pada paya. Pura poni kesama. Adunya poni kesama. Na wadi bayen. Ila aja kesa pagesa ga bandiru. Kokolata kuna inar kaya. Kokolata kuna inar kaya. Mada kuna shamal ada kuna. Hinda kete boke masa banta ko kondem to. To ko kesa jiranto siti keningo ta kokolata kuna sirra ifa tu Kristus. Kan masih ke usi pakai dua kali. To masih pakai to ko ada mana ke to ko sim to ko jode ke to Hakim, karena asing kendi Yesus. Algo terjadi di korum mana kalau mau ditutani, pokoknya kau tidak naun dikit. Apa yang ada di dunia uliran, wahai Yerusalem, wahai semua kisah, anak si member pada mundikun. Kristiano di terview kawacun pada budal, Kristiano di undang kawacun bota budak bota kan tidak diperbat. Harap dia lagi apa yang dibayarkan, ani mana bu? Tuhan berkutuk kayak wakanya ini dia dapat, anu kayak fakar itu, laki aja dia wakai. Anu bakar suko biya bales. Iko tu di biya ti mo to kona latte to komore ke na latte nadi. Oy barana sa kana kala tiri. Uga da waga to ko ina je. Ishede du manis. Kana ala. Ani wani ko kolata timbonu barbadu mit kana waga yu kana ko kolata na ne wani makia. Waga yu na ke wante fine do suko. Kena mas kala sang kolata ko fan kana damale. Kuya to ko wana go de waga yu ga fadi be ko. Mana bajire nyana ke ninche ne waga yu. Uga waga sa.
Isaatti godhata fakkaata beekuun teemaan hin beeku malee garuu dhugaa Kiristoositti muudhaaf konkolaataa man kanadha. Jennaani sababan kana dhuuf ittiin booluuf miti ittiin bashannanuufis miti. An danda'ee onneen koo waan dhukkubuuf konkolaataa biraadhaan deemee kellaa dhaqu warra hin danda'u. Kellaa maddeenaa dhaquu waan hin dandeenyeef yoo waaqayyo naa kenne. Konkolaataa koo qalbiin ulfachaa deemaa iddoon barbaade wangeela lallabuun naqadee yaada. Kanaaf Kiroosedii konfireensii gurguddaa amma dafinooleen gaddaa askara waanii kanarra konfireensii guddaa mana utuletti bu'anii mana kiyaalee akka namoota eeyyamanii didee hafe waan biraan miti konkolaataan danda'ee hin deemu. Danda'ee konkolaataa waan hin deemneef wangeela asumatti akkasitti lallabuuf sababii tokko uumame waaqa sababa isin uume. Kanaaf kan kana dhufu wangeela ittiin lallabuu qofaaf. Malee badhaadhummaa miti yookaan seetii koo eeggachuun miti ani deemee hin quufne bakka gadaadhaan dargaggeessa reefu ga'uudhaan muummee beeka qaxxaamuruu danda'a dhugaa waaqessi maayam wangeela hamman dulloomee gaccabutti jibbi koo dadhabu nan lallaba inni yoo bismaara dadhabne cinqaara dadhabne qoraattii mataa dadhabne akkamitti miila fayyaa deemuu dadhabaayyuu konkolaataa Yesuus eessa dhaqee yaatti dhageessanii beektu bidiruu fa'iin bishaan irra qorra kee jiruudha malee Yesuus eessatti hin dhaqee sanaan miti kanan barbaadu ani Kiristoosuma sanatti dubbachuudhaafan namni immoo wal caalaafan malee wanni barbaade yoo ta'e nuuf kan barbaachisu waa'ee Yerusaalem. Haleluuyaa. Ilaalcha kee ol fageeffadhu. Biiftuu gararraatti dabarsi. Haleluuyaa. Namoota wayyoyyee hin ta'inaa. Warra waldaa kee waldaa cannaqan duwwaa hin ta'inaa. Seetana cannaqaa jiraadhaa. Haleluuyaa. Rakkisaa seetana cannaqaa jiraadhaa. Gaafa siin seetana cannaqaa jiraatan diinni keessan jalatti godhu wallaala. Anaan fagoon na eega gaafa siin jettan. Ani gaachi koo fagoodha gaafa siin jettan. Ani dubbannaa koo fagoodha gaafa siin jettan. Hafuurri Waaqayyoo warra fageessanii dhaala fageessee gargaara. Warra fageessanii yaada fageessee lafa kaasa. Warra gara Kiristoositti baqatan jireenya isaanii jijjiira. Du'aatti lubbuu godha Yesuus. Abaaramaa eebbisa Yesuus. Naatuu fayyisa Yesuus. Dadhabaa jabeessa Yesuus. Kan kiyoo himamee dhumu fayyindoo harka isaa jira. Eebbuu harka isaa jira. Jireenyi harka isaa jira. Hojiin harka isaa jira. Maal? Alfaatu Yesuus. Haleluuyaa. Jireenya harka isaa jiru. Ulfina harka isaa jiru. Maali manna komii maalii qabna? Nuun galleen maleetu nuu galee gabbina lamni. Waan nuun galiniif. Ana mana micha jeesitti na budu. Namni si mootu fateerraa nan buusu. Waan tokko ilaa diina arra jesu kana gorsuu godheera torbanarraa. Naanni keessa basiriisee tokko nana dhaqu nagaatti naa himi jedhe. Dhugaa Kiristoos. Siriisee tokko nana dhaqu nagaatti naa himi. Saasun qoraan gaannami. Hennaan sosomnee bira jiran hennaan sosomii bira jiran sosomee bira jiraachuun barbaadan. Du'a bira sosomee jiraatu na jaa du'a bira ta'e sosomanii jiraatu. Fayyaa sosomu malee du'aan sosomamu. Namni wangeela hin qabne du'aadha. Namni Kiristoos keessa hin jirre foolii gaarii hin qabu. Lakkoofsa digdamarraa dubbiseeni. Lakkoofsa digdamii tokkorraa lubicha guddicha isa manni Waaqayyoo itti kenname qabna. Manni Waaqayyoo eenyu? Eenyu manni Waaqayyoo? Ana? Achi dhumna torbee ishi. Manni Waaqayyoo eenyu? Maali? Laphee keenya. Waldaa fuudhatti ijoolleen. Manni Waaqayyoo isa kan? Laphee gosa. Manni Waaqayyoo laphee keenya ishiin mana qulqullummaa eenyuuti? Waaqayyoo jedhamee caafamee jira. Mana qulqullummaa Waaqayyoo jedhamee caafamee jira. Manni qulqullummaa Waaqayyoo moo dhugumaan ishinii jira. Namni mana qulqullummaa Waaqayyoo yoo balleesse Waaqayyoo moo isa hin balleessaa jira. Sinii galee kanaaf mana lubicha guddicha isa manni qulqullummaa Waaqayyoo itti kenname qabna. Sinutti kenname lubicha guddichatti. Abeetettaadha. Hiika biraa qabu waa'ee waldaa cherchiisa muka walitti waqarre kanaa miti. Amma yoo jijjiirra laalaa bishaan irra yaa'u laalaa beelaa dilaa keela bishaan baga dhangalaa'u kana maqaa jijjiirrachaa irra. Garuu waan ajaa'ibee isin himna isa muka walitti waqarre kanatti kenne miti Waaqayyo Yesuus walii galagala anaafsiin itti kenne. Haleluuyaa. Anaafsiin kan eegu kanti sun lubicha guddichaa beejentaa laata. Haleluuyaa. Samanni Waaqayyo itti kenname qabnaa jira. Kanaaf nuyi warra yaadni garaa isaanii hamminatti qulleeffame. Dhagni isaanis bishaan qulqulluudhaan dhiqame. Taanee kottaa garaa dhugaadhaan amantii guutuudhaanis Waaqayyotti hin dhiyaanna. Digdamii sadii ergaa keenya irra ga'een namaa dhaabaa. Inni abdii nuuf kenne amanamaadha. Kanaafis kottaa abdii keenya beeksisuutti jabaanna.
هاي جبانة هي كمامنا أبدي كنا بسوتي جبانة مالون إيه كمامنا أبدي كنا بسيفنا هنا هاليلويا ما بني فكروا جد ده بقولنا أبدي كنا بسيفنا لو أبدي كنا بسيفنا كوكانا نبي كوكانا يسوع كوف تارينا يسوع كارينا يسوع لوكارينا إني بابدي خدينا بسيفنا أبدي كنا كلوا يومي تقولي جسمنا كلوا ما تكنا بكمنا إني بابدي كنا بسيفنا شوتي جوانا بانه لوكاو تجوانا يا بابدي جوانا بابا شوتي جوانا يجوا يجيروا واقع شوتي جوانا أبدي كنا بنا هاليلويا إكنا واقع يوم نسأل عليه كبر الله يسوع يوم هاليلويا ورا بعدنا جانا سكر الله بدونا مس هاليلويا